Ayyee bilimtoota fi hordoftoota daawwattoota Fadisbaayiniidha. Fadisbaayiniin keenya keessanii kan nu hundatti subscribe share like godhuu kan daganneen isiniin jaa. Kanatti aansuudhaan warreen biyya keessaa fi biyya alaatti sanii yaadaa fi qabatamaanis ta'ee nu deeggaraa jirtan hedduu galatoomaadha isiniin jenna. Garuu warreen Fadisbaayinii hin dhaqqabin hedduutu jira. Isaaniif immoo share guddaadhaan akka dhaqqabsiisan illee akka nuuf dhaqqabsiistan kabajaan isin gaafanna. Isin jaalanna horaa bulaa. Egaa hordoftootaa fi daawwattoonni Fadisbaayiniidha. Fadisbaayiniin keenyaas keessaniis waliin qabna. Fadisbaayinii kana subscribe, share, like godhuu akka hin dagannee isiniin jenna. Aadaa Oromootii fi artii takka immoo baadiyyaa keessa deemnee baadiyyaan maal akka taate mul'isuudhaaf yeroo ammaa tattaaffii irra jirra. Akka subscribe, like, share nu godhan isiniin jenna. Subscribe, share, like godhuu akka hin daganne.